meeqatu nama konfiraa jirra jechuudha. Bakka hundatti nutti ajaan bakka dhaaba nu dhabne bakka ijja nu dhabne obboleessu ajaan karaa nu dabarsuu dorgee kijibaatti kijibdu. Hafuurri kun Dubai irraa suutiin nadhaa jechuudha. Funyaan kiyya fuutuu nan dalagu. Diqaala. Ilmoo gidaaraa jechuudha. Wallaahi billaahi maqaa nu balleessite. Si jala saalfanne. Si jala saalfanne jechuudha. Si jala saalfanne. Aboo Nuraddiin Baabaa irra natti dabalee. Nuraddiin Baabaa maal taate natti dabaltu? Natti dabalee. Ifa dabalu. Waa'ee jaarsummaa minaamin jinni. No. Inni soqa madhaafaa ta'e. Justice for Arafaa ta'e. Wallaahi billaahi. Justice for Arafaa ta'e. Haqa Arafaa ta'e ndi sun. Hiriyyaa kiyya ta'e abbaa barbaadame. Abbaa kiyya dawwalii koota abbaan kiyya dawwalee hodhiis naan jedhe haqa Arafaa ta'e ndi sun. Mucattiin tun miskiina waan beekuuf wallaahi. Waan beekuuf Arafaa ta'e takkaa waan haqooteen beektu jechuudha. Garuu immoo ilmaan Oromooti wayitii sagalee taatu halkan guutuu hirriba malee wayitii bultu aboo qarshii kuma dhibba shanii takka dhoorgatan. Wallaahi billahi hundi keessan fooloo irraa kaafadha akkaawunti sarara. Gadaa reesturaantii fi gadaa istuudiyoo illee hundi keessan fooloo irraa kaafadha. Diqaalaa kana wallaahi. Garaa nu gubee haaki. Hattuu ilma shamaraa boochisu. Dhiirri dhiira hataa bara boo akkasittuu. Wallaahi billahi. Dhiirri dhiira akka ofii osoo ta'e rakkoota kan qabu. Shamara hateetiin dhiirummaa agarsiisa jechuudha. Wandaa gara diqaalaa leeba. Itti kufaa amanan biraa. Dhaggeeffadha nullee bulgaafanna. Gadaa reestooraantii jechuudha. Nyaata labdaa. Namni ati as saraaraatu tokkollee hin jiru jechuudha. Laal usmee biyya biraa jiru as saraaruu miti. Nuti biyya jira jechuudha. Warra biyya jiru waa takka gochuu hin dandeettu. Mirga dubartootaa cabsitee beekamtillee nutu sii kenne foolollee nutu sii godhe nutu sirraa kaafata jechuudha. Sa'aatii har'aatti irraa kaase. Amma dhaggeeffadhu. Hundi keessan hiriira nagaatti kan jiraa jiru. Kaniifuu isin hundi keessan miidiyaa kana gireessuu qabdan profaayilii Arafaa ta'e kaatu qabdanii bakka geettanitti akkuma duraanitti warra hattuu ta'e hattuu akkasitti itti fufuu qabdu. Tokko isaanatti hin galchina. Ammoota na buusanadhaa profaayilii Arafaa ta'e qabdi. Nama profaayilii Arafaa ta'e qabne. Namni Arafaa ta'e hiriira hin baane tokko isaa galtii galuu qabu jechuudha. Tokkoon isaa galtii galuu qabu. Hunda isaa bilookitti fixa. Hunda isii jechuudha. Na'alatullaahi alayka na'al diinak. Hay. Amma agarta waan miidiyaa kanarratti bakka akkaasitti buusu. Miidiyaan uumaa nan godhu jettemi. Waan miidiyaan si godhu yooma agartee takka. Obboleessa yooma agarte. Yoom takkaa salamtee beekte hudduu. Wallaahi. Itti fufi ka naaf yaad ka'eetu haasaa jirtaa himaa addaan kottu. Naaf yaad dubbadhu na amanatti torba ta'uu kee namni bira namni sagalee namni ajee gaana koomentii irratti firii Arafaa ta'eedha bakka firii Arafaa ta'e wallahi firii Arafaa ta'eedha dafa. Firii Arafaa ta'e jedhama jedhistan. Uummata nagaa. Fuudhamuu qaba birriin Arafaa ta'e. Ajajni darbee jira. Okay, nama galcha hundi keessan. Wiiti bata hundi keessan. Turi sawiyyee. Jira naa dawwalee amma gorganama subii amma Arafaatiin jira hiriira qophiirra jira. Alaabaa Arafaa ta'e irratti hidhaate hundi keessan suuraa Arafaa ta'e kana qabadha justice for Arafaa ta'e bakka hundatti jechuudha. Bakka hundatti mana keessan keessatti suuraa piilcharii hojjechiifadhaati suuraa Arafaa ta'e laxxafadhaa mana keessan keessatti jechuudha. Haga hajji Arafaa ta'e kun deemuutti bakka deemnuuf bakka teennutti jechuudha. Araba keessanitti illee dhageeffadha afaan Arabaatiin Araba maran dabarsa Arafaa ta'e Araba faranji illee akka beeku jechuudha. Sagalee ta'ee fi hayitti Arafaa ta'e kun ba'uu fi qaba gadaa reesturaantii hattuu Muhammad Nur walisoo ka ufin jedhu hattuu walaayitaa irraa dhufe ka maqaa Oromoo balleesse ka maqaa Arsii balleesse ka maqaa Oromummaa fi Itoophiyaa guutuu nu jibbisiise hattichi kun Itoophiyaatti galuun qabu mootummaa Itoophiyaatti illee beeksifne hanna isaa kana beeksifne utoolli Itoophiyaa keessa jiru eetana ibitti qabatu qaba jechuudha. Uteela isaa ka Finfinnee ka Adaamaa keessa jiru dhageeffadha. Mana mootummaa Dubaayin imbaasii itti Dubaayin geettaniitiin akka siiriisan konfiranii ilmaan Oromoo ka achitti rakkataa jirtu. Sun achi keessa siiriin sun bahee ilmaan Oromoo kasaaruu dhiisuu qaban Dubaay keessa jechuudha. Warri gadaa reesturaantii deemtanii akka nyaataa jirtan kun guutuun siirii achi sin oofaa jira malee nyaanni siyaasatti mi'aayiti miti. Namichi san bira wanni deemtanii nyaata akkatti nyaataa jirtaniif waan siiriin achitti sin oofaa jirtuuf jechuudha. Siirii isinii godhaniitiin jiran. Wallaahi warri gadaa reesturaantii deemtee malla achitti waa nyaatu sun guutuun isaa siirii isaa achi oofaa jira jechuudha. Arrarraa beeki toybadhu quraana baraatuun qara'iiti halkan quraana ofitti bani obboleessa hundi kee baqadhu achi.
Baqadhu namicha san bira sihiriidha isin oofaa jira ilma Oromoo taatee namni gadaa restooraantii bira dhaqxe hundi keetu qomtee jechuudha. Hundi keetu qomteetiin jirta. Dafii hoteela isaarraa baqadha. Warri achi keessa jiru mana shiishaa kan inni achi qabu ka amma garteetiin mootummaan qabee bakka biraatti dhaabee jiru san jechuudha. Hunda isaatuyyuu biraa baqadha hundi keessanuu. Namichi kun hattuudha. Namichi kun lammaffaa irra sihirii daggamateetiin sihirii mojorraa daggamatee biyyaa ba'e jechuudha. Isinii galee kanaafuu dhageeffadha. Meeshaa isallee irra dhiisi jedhanaan hin dhiise. Garuu gad isinii baasuu kiyya gonkuma nafu jechuudha. Haga isa salphisutti meeshaa kittaanatee jiru namni meeshaa kittaanatee jiru dhiira jedhee hin deemu. Wandaa garri jechuudha. Leebaa hattu. Firii haadha faate justice for haadha faate. Hayti haadha faate galuu qaba. Wallaahi billaahi tallaahi mallayni haadha faate kun galuu baatullee dhageeffadha. Addunyaan hundi beeyteetiin mallayni haadha faate kun dhabamu malee dhiifnu jechuudha. Akkatti dhugaan haadha faate lafa hin baddu. Abadan. Addunyaa hunda beeksifna. Addunyaa hunda. Hundi keessan hiriira bayaa bakka jirtan Itoophiyaa keessatti yoo namni guyyaa borii hiriira kan yaada taate dhugumaan Oromoon dhageeffata. Dhugumaan Oromummaan hin jirre, dhugumaan haadha siinqee kabanye, dhugumaan isin ilmaan Oromoo hin kabanye jechuudha. Dubaay keessatti hiriirri bahamuu qaba. Ijoolleen Dubaay keessa jirta warri haadha faate jaalattan. Shamarri Dubaay keessa jirta mee lakkoofsa sadde bareessa warri haadha faate hiriira jaalattan. Lakkoofsa sadde bareessa warri haadha faate hiriira jaalattan warri Dubaay. Warri Dubaay warri hiriira borii jaalattan. Warri hiriira jaalattan lakkoofsa sadde bareessa. Warri haadha faate ni jaalattan hiriira. Akkas yabo way ummanni jaalallee ma qabdi wallahi mucattiin. Warri Dubaay keessatti bor hiriira yaa ta'u haadha Dubaay keessatti ajmaanin warri ajmaan keessattuu sirriitti hiriira yaa'uu qabdan ajmaan keessa jirtan alaynin keessa jirtan Abu Dhabii keessa warri jirtan. Hin jirte boo ijoolleen pich bakka akkas alhamdulillah. Guyyaa borii hiriirri guddaan hoteela gadaa restooraantii irra godhamuu qaba jechuudha. Hoteela gadaa restooraantii bakka jirtanii walitti dawwalaati ijoolleen kenna hundi isaa namni akka irraan fayyadamne godha namichi sun sihirii daggamateetiin jira. Ammallee akkaawwantii isaa hunda fooloo irraa kaafadhaati namichi sun salphataadha bakka inni dhiyaatetti eebba inni irratti dhiyaatee si waam irratti dhiyaatina mallaqa hannaan ilmaan shamaraa gudeedatiin jira shamarran dhoysee lafa jalatti taabtaa godhee achitti gudeedatiin ilmaan Oromoo salphisaa jira suuraa kana kaafadhaa hundi keessan kaafadhaa warri kaafatin justice for haadha faate kan jiru kana suuraa kaasaa hundi keessan yalla suuraa kana kaafadhaa hundi keessanuu suuraa kana kaafadhaa hundi keessan. Hundi keessan kaafadha. Akkasii firii haadha faate jedhama miidiyaa kana guutuu balleessa. Sheer godhaa viidiyoo kana waraabaa hundi keessan. Waraabbadhaa kaameramaanii warri suuraa ayirraa iskurshiit godhaati miidiyaa marra maxxansaa suuraa haadha faate kana. Warri tokkokkii qabdu hundi isaa jalatti gadhiise jechuudha. Gadaa restooraantii hudduu gad deebisi haadha faate gubbarra kaa'ii akka itti gadhu daantutti gubbaa irra kaa'ati hudduu isii guddaasan. Hundi keessan bakka hundatti balleessa. Miidiyaa kana guutuu goolabaa jechuudha. Akka haadha faate qofa ta'utti miidiyaan kun. Yoo inshallah torbiin kun torbii haadha faate ta'e naannoo miti lafarratti ta'e miidiyaa irratti ta'e jechuudha. Miidiyaa guutuu weeraruu qabna jechuudha. Miidiyaa guutuu fudhatuu qabna. Bakka akka addunyaan hundi maaltu jira mucattiin tun maal jedhanii nu gaafatanitti. Haga dhugaa mucattii tanaa addunyaatti mul'atutti haga mootummaan Itoophiyaa ibsa baasutti gabbayee haga mootummaan Dubaay, mootummaan Suudi Arabiyaa, mootummaan Ameerikaa hundi ibsa baasanitti dhageeffadha. Gamtaan Awurooppaa gabbayeetiin ibsa baasuu qaba. Gamtaan Afrikaa gamtaan Eeshiyaa hundi isaa gabbayeetiin biyyoonni Arabaa biyyoonni lixaa Ameerikaa Raashiyaan hundi isii gabbaateetiin ibsa baasuu qabdi. Mirgi haadha faatee akka kabajamuuf biyyi addunyaa hundi yoo gabbaatee ibsa baafteetiin kan jenne taate lolli kun itti kufa hin dhaabatu lubbuun ilma namaa wareega guddaa kafalamu ta'a jechuudha. Wareegni guddaan anamma gadaa restooraantii gaafa inni biyya bu'u qofa naanima warra Dubaay keessa jirte gaafuma inni biyya bu'u qofa. Wallaahi guyyaa akkanaa biyya kanaa tikkeetti mul'atu naan jira. Galuu hin danda'u jedhan Dubaay keessatti mootummaan hidhee jira. Yoo Dubaay keessaa akka tasaa inni kaba'uu danda'u taate gadaa restooraantii icciitii qofa naan ga'a. Icciitii qofa bakka inni bayaa jiru. Yoo ani dibbin isa godhee sin agarsiisin innaa tillibda ilmoo sharmuxaa jechuudha. Diqaalaa ilmoo birandaadha. Wallaahi nan fa'itu kaan akko. Hin buune usme walitti taaftaa dhugaa hundi keessa yoom takka harka dimsi kollaa buutee beektan. Bar namni guyyaa takka nu dho'ine lammata waggaa lama utaanu bara. Hidda utee hina bara boo. Namni takkaa guyyaa takka nu bu'ee jire waggaa lama utaanuu hin danda'u. Nama akka siiti mitiiti kasii olii jechuun udaan akka inni hin qabanne dho'ina nuti. Huddutti dho'ina rosaasa wayitii dho'ina nuti. Akka wayita hammaama seen hunda nu yaadatutti jechuudha. Hundi keessa suuraa haadha faate ilmaan haadha aboo suuraa haadha faate irraan qabdan hundi keessan. Barree warra jala jirtan kunniin koomanti jala. Koomanti jala namni haadha faate deeggartan hundi keessan formaayilii godha. Warri gadaa deeggartan yaa ana jala. Warri gadaa deeggartan. Mee namni haadha faate deeggartan lakkoofsa sadde barreessa. Formaayilii ishee gammaa namni hedduu hin kaanne bara. Hin kaanne. Barreessaa jalatti. Barreessaa. Hai. Kun guutuun ka haadha faate deeggartan akkamiin formaayilii irraa hin qabne duuba. Formaayilii irraa akkamitti hin qabne. Namni hagana baay'atu kun haadha faate deeggaree formaayilii irraa hin qabu.
Ya? Maal jechuu guys? Akkam jechuu? Profaayilii kaadhaa yoo isin dhugumaan jaalattan warri Dubaay, warri Ajmaan, warri Alayni, warri Abu Dhabi kutaa isteeta hunda ka jirtan jechuu bakka hunda ka jirtu profaayilii haadha faatee qofaan balleessan. Miidiyaan kun guutuun haadha faatee qofa ta'uu qaba jechuu. Miidiyaan kun guutuun bakka hundatti bakka teettanitti bakka fincooytanii suuraa haadha faatee fayyadamuu qabdan. Bakka hunda bakka raftanitti jechuu. Mataan keessan tiraasiin keessan suuraa haadha faatee ta'uu qaba kana boodatti. Tiraasiin keessan hundi jechuu. Wayita jaarsa keessa wajjin raftan jidduu sana haadha faatee kaa'uu qabdan suuraa isiin. Kiisiingi wayitii wal gootan jaarsaaf jaartin gamaa gamanatti haadha faatee dhungatuu qabdan jechuu. Gamaa gamanatti wayita kiis wal gootan gama kun jaarsi illee achi dhungatuu qaba achi suuraa isii jechuu. Fiilcharii isii kaadha hundi keessan. Fiilcharii haadha faatee jidduu san keessanitti tiraas irratti jechuu. Jaarsi keessa wayitii jaartii dhungatuuf deemu illee jechuudha. Jidduu sanitti haadha faatee dhungataa deemtan jechuu. Jaalala isii rabsuu qabdan akka addunyaatti. Yallaa hundi keessan. Wallahi billahi